Seenee agarraani Talha al-Ansaari. Dhaqee Nabi alayhi salaatu wasalaam gaafatee, maali wanni kun jennaan, hay alaysa saam alaysa salla, hin sadaqanne, hin soomanne, Waggaa tokko isa booda hin jiraanne. Waggaa tokko isa booda hin jiraanne jeen. Hireen Ramadaana dhaqqabuudhaan nama karaa Rabbii keessa jihaada godhee du'e irra ka Ramadaana dhaqqabeetu ajrii irra qaba jechuudha. Kanaaf wanni zakaatal fixriin godhamuuf shukri, yaa Rabbi alhamdulillah jetteeti Rabbii kee galateeffachuuf kennattaa jechuudha. Barakallahu fiik. Zakaatul fixri akka hadiisa reef dubbanne, hadiisa rasuula Rabbii irraa sabate alayhi Sallallahu alaihi salaatu wasallam. Wassalaam, farada rasuulullahi zakaatal fixri alal ala sagiiri wal kabiiri, namuma guddaa xiqqaa hundarratti waajiba godhan malee, hadiisni sun zaahiratti yoo laalle jaarsi jaartirraa baasuun dirqama ta'a, yoo jaartiin baasuu hin dandeenye, yookiin abbaan ilmaan irraa baasuun dirqama ta'a. Zakaatal fixriin namuu, namni nama nafaqaan isaa sirra dirqama siitu irraa baasa. Zaahirri hadiisa Namni ammoo ifii qabu, kanummaan nafaqaan isaa sirra dirqamaa sunuu yoo ifii qabaate, jaartiin amma fakkeenyaaf nafaqaan siidhaa jaarsarra dirqama. Jaarsaatu irraa baasa. Yoo isiin qabaatte, isummaan sun ofirraa baafti bas. Ilma kee nafaqaan isaa sirratti dirqama. Innummaan sun yoo qabaate ofirraa baasa jechuudha. Asliin namoota kanarra dirqama godhe jechuun yoo qabaatan ofirraa baasu. Ammas namni zakaa zakaa zakaan fixrii irratti hojjetu nama waan galgala kana nyaatee buluun qabu irratti hojjetu. Nama waan guyyaa Waan har'a nyaatee buluun qabaatee, wanni sadaqaa zakaa fixrii kennatu sun yoo irraa hafteef, Waan guyyaa fakkeenyaaf suguda tokko jechuun kiiloo 2 fi cinaa haa jennu. Kiiloo 2 fi cinaa, namni kiiloo 2 fi cinaa, birri kiiloo 2 fi cinaa yoo qarshii 25 taate, namichi waan edina hiraataan nyaatu qabaatee qarshii 25n san qabaate, zakaan irra wajjiba jechuudha. Ofirraa kennuu qaba jechuudha. Asitti hedduun namaa dogongoraan sababa fakkeenya magaalaa tokko keessatti ciidni bakka afur shan salaatama. Ilaalamu ka akka biyyaatti duraan hordofamu santu herreegama moo isa kamtu herreegama? Sifin deebisaa qoe. Sifin deebisaa bareeda. Sifin deebisaa qoe, sheeka tokko harkaana qaba. Shee ibsaa tokko. Waan na yaadachiifte, soomana waggaa 15 har'aati nama wayiitii wajjin bakka takka rafnaa, namni itti hirribaa kaasne. Furaan geesse kee, furaan geesse kee jedhu, maali, suxuurri azaananii salaataa kee jennaan, gaddi isaanii zeeroo aandii jenne kun. Azaana bakka biraatti dhageenye jennaan, ha zeeroo aandii dhageenye jee, ha zeeroo aandiin azaanee dubbiin deebi'u san na yaadachiifte. Zeeroo simmintii irraa azaananii, zeeroo aandii irraa azaananii, azaanni azaanumaa. Garuu zakaan fixrii waqtiin isaa yeroo salaataaf bahuun duratti jechuun, fura eega furtirraa qabdee qophooytee osoo bahinsi sun hin geenye kan ta'e jechuu malee, galgalaas kan itti ta'a. Inumaa Galgala iidaa. Galgala silaa boru ganama iidaa sana. Boru ganama iida ta'uuf deemu. Aywa. Yeroon inni dirqama sirratti ta'u yeroo zakaatal fixri jechuun hoggaa furaan ga'e sirraa kan nuun dirqama ta'a. Aywa. Achi duratti illee Jennu mallaqa kun. Fakkeenyaaf maallaqa kee sii 100,000 qabu, birri 100,000 qabu, kuma dhibba tokkichaa kanarratti amanni yoo naanne, amanni naannoof guyyaa tokko hafe, yoo miliyoon 1 harkatte, guyyaa tokkichaa san booda gaafa zakaa kennitu Isuma jala miliyoon tokkichaa fi 100,000 saniis walumaan irraa kennitu. Malee 100,000 takkitti baankii keessa turte san irraa zakaan hin bahu, isii qofarraa himi. Isii qofarraa hin bahu. Ammoo asitti osoo waggaan irra naannahin, ka waggaan osoo hin gahin irraa baafamu, oorruun fakkeenya waggatti yeroo lama yoo midhaan kennite, horiin manaa qabu waggatti yeroo hedduu dhalee hanga zakaan irraa bahu san bira yoo gahe, waggaan irra naannahuun dirqama ta'a. Horiin Horii jechuun waan akka re'ee, hoolaa. Horiin yeroo fakkeenyaaf amma gaala shan qabdi. Waggaa irra naannahuun Gaala shan irraa re'ee takka kenniti. Eewa. Har'a re'ee takka irraa kenniti. Silaa 10 waggaa ta'e re'ee lamaa irra jiraami. Eewa. Yoo 30llee ta'e, waggatti haga gaafa shanan duraa san irraa kennite sanitti amanni naanna'utti deebitee irraa kennitu. Horiidha akkasi. Ka midhaanii immoo midhaan guyyuma oomishattu, guyyuma oomisha isaa Akka zakaa irraa yooma kenna. hasaadii. Yooma hasaadii Guyyuma guyyuma haamaan haammattu akka isaa irraa baasaa jedhu. Zakaatul maal gudditti sanirraa qabxii kana keessa gasseenne, zakaatul fixri eenyuun faatti baha? Dura mee zakaatul fixritti osoo hin dabarre, zakaa kaan namni wanni ahkaama irraa namaaf himuu barbaadu, zakaa bakka horiin, bakka inni irraa kennamuun irraa eegaltu, Gaafa bakka lakkoofsa. Irraa eegaltu saniitu nama dhiba. Bakka irraa eegalu kana, dur horiin addunyaa tanarra jiru, maallaqni addunyaa lamaa jira, fiddaa fi zahabaa Zahaba jira. Ture. Duniyaa tanarra. Horiin biraa hundi isaanirra gimmitama. Warqii fi Yeroo dur jechuu zahabaa fi fiddaan gatiin isaa walitti dhiyaata. Zahaba yoo ta'e, ziqee yoo ta'e giraama 85 irraa baha zakaan. Yooniif immoo qarshii adii fiddaa jedhaniin kana, qarshii adii jennuun tana yoo ta'e, giraama 595 irraa zakaan baha. Gatiin giraama 595 fi wanni ziqee giraama 85 dur maallaqatti hogguu deebisa walitti dhiyaata. Har'a immoo dachiisame jira. Fakkeenyaaf ziqee giraama 85 yoo fudhatte, har'a ziqeeni magaalaa irratti giraamni tokko gad xiqqeessitee yoo birrii 5,000 hin qabde, birrii 5,000 yoo qabde, giraamni 85 birrii 5,000 yoo qabde gara gimmaash miliyeenaa dhiyaata gatiin isaa. Walakkaa miliyeenaatti. Akkasi dhiyaatu. Fiddaa yoo fudhatte immoo fiddaan giraama 595 san, 595 ka biyya teenyaa ammoo, fakkeenyaaf biyya teenyatti gatuma biyya teenyaa Akkasi gurgurame. Isaafnaa gatii biyya teenyaatti giraamni tokko qarshii 46. 596 kana 46 yoo dhoyte qarshii 27,370 irraa zakaan eegalaa jechuudha. Namni qarshii 27,370 qabu zakaan irra wajjin. Waggaan naanna'e. Ka waggaarra naanna'e. Meeqa irraa baasa? Namni hangas hin qabne har'a miskiinillee ni jira jee yaadu. 27,370. Akkaataan itti baasan ammoo maallaquma kana fuutee 40 hirtaaf. Hiruu 40f hoggaa jette. Keessaa harka tokko baasan. Qarshii 600 fi qarshii 84 fi saantima 25 kafalaa jechuudha. Beenyuma isaa kana bakka 40 qoodee keessaa harka tokko baasa. Harka tokko baasa. Yookiin 2.5 zakaa yeroo hundaa'u qabu. Horii ati qabdu san, fakkeenyaaf yoo qarshii 1000 qaba, qarshii 1,000,000 yoo qabaatte, 1,000,000, 10,000, 100,000, 1,1,000 kana Bakka 40 qoodde. Baay'isuu jettee Adii. 2 tuqaa 5 ta'e. Baay'isuu 2.5n 100,000. Achi booda parsantii hoggaa keessa 25,000 irraa baay'ee miliyoona irraa akkastu baha. Bakka irraa ka'u saniin nama dhiba malee achi boodaan horii kee 40 hirteeti 40 sanirraa Harka takka baasa. Harka tokko baasa. Dur fiqee keessatti guunu qaraa sana kijaa ruboo ushii jaan. Horii kee kana bakka 10 baaftee kurna tokkichaa kanarraa isa bakka afurii baaftee waan bakka takka irraa kan ta'a 2.5 jechuudha. Akkaataan isaa akkasii. Kun egaa amma ulamaan hundi warri irra walii galan akka miskiinni haqa isaan dhabne ziqee sami kute sana osoo hin ta'in fiddaa lafatti hafe kanarraa namni miskiinni hundi akka qooda harkatu kanarra qiyaafachuu, kanarratti gimmitachuutu barbaachisaa jedhanii. Kanaaf qarshii 27,000 sanirraa zakaan bahaa jechuudha. Achi ol 30,000 qabaattus 40 hirteeti waan 40 sanitti gahu harka tokko kennitu. 100,000 qabaattus kuma dhibba tokkichaa san 40 hirte. 100,000,000 qabaattus 100,100,000 kana 40 hirte Qabeenya kee. Waan 40 sanitti gahu harka tokko irraa baafte. Zakaa fixiriitti yoo ta'u. Gara zakaa fixiriitti tarkaanfannaa. Zakaa fixrii mallaqa malee bu'aa mallaqaa waan akka duqeetii yookiin daakuu, waan akka foonii, waan akka nyaataatiin zakaatul fixrii baasuun ta'a. Shari'aan zakaatal fixrii ساعا من شعير، ساعا من بر، hadiisni akkas jedha. Suguda Nyaata biyya. garbuu, suguda qamadii, suguda ruuzaa, suguda boqqolloo, suguda bishingaa, eesoo haa ta'u, kana midhaan kanarraa kan nama hataraas haa ta'u, waan namni nyaatu kanarraa kan nama malee Mallaqa. Maallaqa kennuun shari'aa keessatti hin dhufne. Gariin ulamaa illee ni tahaa jedhanii, ammoo irra jabaan wanni rasuula irraa dhufe صلى الله عليه وسلم وسلم. Midhaan irraa kennu. Zakaat alfixriin hedduu wanni zakaa ramadaanaa jedhaniif yeroo waajiba godhamu soomanuma wajji waajiba godhame. Soomanni ijraa rasuula irraa صلى الله عليه وسلم bara lammaffaa keessatti dirqama godhame, zakaat alfixriinis baruma lammaffaa san wajjin dirqama godhame. Soomanaan addan bahu jechuudha. Wanni inni godhameefu hadiisa keessatti ka jiru طهرة للصائم, nama soomanaa kana tapha tokko tokko irrina ramadaana keessatti isa mudatu dogoggoroota tokko tokko irraa isa qulqulleessuuf, lammaffaa وطعمة للمساكين, miskiina nyaachisuuf wanni inni karaa godhameef. Bu'aan isaa. Muslima ittiin gargaaruu, ittiin wal gargaaruu, akkuma farada rasuulillah صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث jeeti, وطعمة للمساكين jechuudha. Gama kaaniin namichi kennatu kun ammas akka ajrii argatuuf. Qaama namaarraa kennama gagaa akkuma reefu jennetti horii irraan kennamu inni qaama namaarraa kennama. Irraa maayyii wanni inni dirqama godhameef akka ulamaan islaamaa dubbatanitti shukran lillaahi ala ni'am. Aywa. على كمال هذا الصوم. Ramadaana kana guuttachuu, ati fayyaa qabaachuu, Rabbiin ramadaana kana keessa si jiraachisu galateeffannaa Rabbiitiif, yaa Rabbi baga na jiraachiftee ramadaana kana keessa kheyrii adda addaa na carraa kheyrii adda addaa na carraaqqachiiftee jetteeti kannatta jechuudha. Maaliif jennaan ramadaana dhaqqabu nama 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 garii namaatu nama hin beekne laafa